daawwattoota keenya kan dhiiraa kan dhalaa qophii xiqqoo takka isin qopheessinee jirra. Walaloo xiqqoo takka. Walaloo walaleessa gurra naalii keessa gurra bichaa miti qalbii naalii keessa yaa nama teessee koomii tulaa oolu taaniitaan seenee rabbiin wallalu imaan qalalau waan namaatiif bololu jettee guuree taa'ee hin jiree ololu kataa'ee ganda faalu haalli mijaawaan eeydu tolfamee siif hin kennamu teessee waan hawwiteef dhangaggaan siif hin laatamu gojjoo yaada jaarteef maddi riskii siin banamu taaniitaan lakkooytee sooromni hin kajeelamu hojjetanii sababaan malee durummaan hin arjoomu rabbiin siif kennee qalbii tan ittiin agartu humnaaf sii kennee tan ittiin hojjettu maal dhaba qabda yaadaan if bubbuttu qananii tanaafuu rabbiin galatoonfattu bookee shakkii dhiisi shakkiin qalbii hirsiisa taa'insi heddummaate hifannaa lalachiisa kijiba dhalachiisee dhugaa dhabamsiisa hujii jibbisiisee deega farrisa guddina qancarsee kofaatiinaafuu rabbiin galatoonfattu bookaa shakkii dhiisi shakkiin qalbii hirsiisa taa'insi heddummaateef hifannaa dhalachiisa kijiba dhalachiisee dhugaa dhabamsiisa hujii jibbisiisee deega farrisa guddina qancarsee kufaatii saffisiisa rabbi irratti hirkadhu siqii qalbii qabaadhu warroota milkaa'an dhiisi milkii irratti xiyyeeffadhu kakaa'umsa kee cimsi hojii hunda jaaladhu taqabduu hamdii jechaa tadhabdeef tattaafadhu dhabdee hin barbaadu atummaan gajje'i hojjedhu olaa ulaa deemanaa dagaagaa waan feetan harkadhaa.